Takka Bani Nadiir gaafa ergamaa Rabbi alayhi salaam maal jedhan siin mari'annaa kottuu jedhaniin. Maal jedhaniin bika qopheessanii gidaara jala qopheessanii nama masalaalaan gidaara san gubbaa bahee dhagaa irra gad darbu qopheessan. Achumatti ajjeesuudhaaf jechuudha. Nama saxaabaati nama dhalaati. Biyya Banii Qurayzaa kana dheeyxee sababa tujjaara kaa naggaadee jennee holiyyii yookaan ammoo faaya isii gurguudhaa dheeyxe. Hanganumatti fuula kee ilaaluu barbaannaa jaaniin. Yahudaa san diddeen hanganumatti huccuu irraa ol darbanii qaamni siidhaa mul'ate jechuudha awraadhaa. Yeroo kana iyyite. Namni musliimaa san arkeeti fiigee saxaabicha tokko arkee gurbaa san dhawe. Yogguu dha'u gurbaan musliimaa kana deemanii ammas dhawanii ajjeesan. Baaxila irratti waliif tumsan jechuudha. Ajjeesan jechuudha. Silaa dubbii gabaabaa sana gabaabaa dhumuu dandeessu akka. Yogguu huccuu irraa fuudhan sana itti koflanisii. Daran itti koflanii qishinaatti godhan. Garaagarummaa uummata Rabbitti amanuu fi warra Islaamaa kana ilaalle garaagarummaan hatta gama siyaasaatii fi islaamummaa fi garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Hatta hamma xilaatuma ofiitu yeroo itti wajjin lolan yeroo qabdutti akkasuma halkan itti seenuu dhabu, sabummaan beeladaa ta'uu dhabu, Muka ciruu dhabu. Muka ciruu dhabu, dhalaa ta'uu dhabu, ta'uu dhabu. Namummaa gartee jihaadii walitti fide san qofaa wajjin lolu jechuudha. Sa sa. Garuu haala kanarraa amala dhiirummaa agarsiisa. Yahudaan kan zamana duraanii akkaataa itti dhufan hortee isaaniitii fi kana kana hubanne ammoo Yahudaan tun Madiinattis ni jirti gaafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkuma gaarii fakkeenya turte Abdullah jettee namni kun isaan Madiinaa dhaqan Nabi Muhammad wajjin haalli isaan jiraachuu turan kan eenyufaadha isaan kun. Yahudaan zamana Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jiraatan san gurguddoon sadi hangaftoota jechuudha. Kaanilleen haanuma jiraatanii hangaftoonni sadii santaan duraa Bani Qaynuqaa jedhama. Kan lammataa Banu Nadiir, sadaffaa Bani Qurayzaa jedhama. Bani Qaynuqaan kun yogguu waraqtoonni takka takka himan bikki isaan irraa dhufan horta isaanii deemtee deemtee Nabiillaahi Yuusuf alayhi salaam achi dhufte jedhanii Qaynuqaan tun lafa hin qaban Madiinaa keessatti. Lafa hin qabanii wanni isaan hojjetan immoo nagada. Nagada hojjetan tijaaraa jechuudha. Nagada hojjetan sababni isaanii lafa waan hin qabne jecha waan hin facaafanneef lafa qabaachuu dadhaban. Saniif hin qabaatani. Eeruu godhatanii hin qabanii immoo nagada irratti fokus godhanii hojjetan nama qabeenya akka hin qabu. Dalagaan isaanii nagada. Nagada. Humni isaanii yookaan dummina dhiira isaanii yeroo san keessatti ilaa 700,000 irraa haasawanii maali ilaa 7,000 7,000 irraa haasawanii isaan kun qabeenyaanis lameen irra jajjaboodha. Lama Qurayzaa fi Bani Nadiir jechuudha. Ji'a qabeenyatti nagadaa irratti. Bani Qurayzaan ammoo isaanis Osoo achitti hin dabarre uummanni Bani Qaynuqaa kun hortee Nabi Yusuf irraa jette. Jee warra waraftootaa guuraa dubbatu garii kiristaanaa. Nabi Yusuf kun eessa ture silaa? Gaafa san biyya tam ture? Nabi Yusuf. Achi gala jechuudha. Kana'aaniyyuuna jaanii Kana'aaniidha oguu beekamu. Isaan kun jechuudha. Achirraa biyya Misraa dhufanii zamana Nabi Musaa alayhi salaam biyya Misraa jiraachuu turan. San dura immoo biyya takka takka jiraachuu turan. San duraas Kana'aana kana immoo Arabaa jiraachuu ture. Isaan duraa. Isaan duraa'u. Arabaa jiraachuu turan. Maqaa isaanii ni qaban. Isaan Araba jaanii jiraachuu turan. Musliima kanaa jiraachuu ture. Eegas booda Yihudaan Kana'aana kanaa qophaa'uu dandeessee jechuudha. Achirraa dhufan. Kana'aanaan kun biyya Filisxeenii jechuudha. Biyya Filisxeen amma yeroo ammaa Filisxeen jaamtee yaamti. Gaazaan amma Hayfallee ni jirti. Biyya Hayfaa jaamti ammallee Hayfaa ni jira. Filisxeen keessa. Amma maqaa gargar baasanii Gazzaa fi Diffaa jaanii. Diffaan ammoo biyya Hayfaa jaamu jira. Zaasaan keessatti Hayfaan biyya yeroo zamana magaalummaa biyya dheertuu qabdi isheen. Biyya magaalaa. Yeroo isaan keessatti illee magaalaa jaamtee tayyaamtu Haifaadhaan ammallee Haifaa jaamtee jaamte jechuudha. Deebitee waan irratti immoo Bani Qeenu'aan akkuma gutaate Bani Qureedaan ammoo jabala Qureedaa jaamu tokkotu jira. Gaara. Isaan naannoo san jiraatan, lafti isaan jiraatan. Achirraa Qureedaan jaamee yaamama. Ammoo horteen isaanii yogguu dubbatan barattoonni garii garii bikki isaan intisaaba qaban obboleessa Nabiillaahi Muusaa alayhi salaam, Nabi Haaruun alayhi salaam achitti. Isaan ammoo wanni qaban lafa qaban nama qotatee jiraatu. Nama ammaas Banii Qeenuqaa irra xiqqoo siyaadummaa fi aangoo fi jabeenya qabu. Namni isaan lameen kanarrallee siyaadaa fi aangoo fi jabeenya qabu immoo Banu Nadiir warra jennuun kana. Siyaadummaa aangummaa keessatti jabeenya keessatti. Isaan heddumina keessatti illee heddumina qaban. Bani Nadiirii fi Bani Qureedaan sun ilaa 700 irraa 900 jidduu heddumina isaanii jechuudha. Isaan kanaa jiraachuu ture. Ammoo Yihudaan kaanis jiraachuu turan maqaa adda addaa qabu jiraachuu turan. Garuu warra beekamaatu warra beekamaa gurguddoo kanaatutu Madiinaa jiraachuu turan. Gaafin ammoo eessaa dhufanii Madiinaa tanaa jettuuf ammoo akka lama ilaaluu dandeenya. Takka qabla miilaadii osoo Nabiillaahi Iisaa alayhi salaam dhalateen dura. Ifi egaa Nabiillaahi Muusaa alayhi salaam dhalate dura jechuun. Osoo inni dhalateen dura guraa dubbatan waan sadii jira. Seenaa akkaataa itti dhufan sadiitu jira. Ammoo takka faan dadhabdees tilas jabeenyaas hin qabu. Takka hajoomaa Nabiillaahi Muusaan alayhi salaam gaafa biyya Makkaa dhufanii umraa maali hajjii godhaa dhufanii Yihudaa wajjin biyya Shaam irraa dhufan. Biyya Shaam irraa dhufan. Tun diraasaa xiqqoo Aljazeeraan diriirraa yakke. Biyya Shaam dhufaniiti Makkaa Shaam irraa biyya Makkaa dhufanii xawaafanii yogguu gala deeman. Biyya Yasrib jaan gaafa san Madiinaan tun Xaayif dabalan biyya Madiinaa dhufanii hangi takka achi qubatee hangi haan biyya Shaamitti deebi'e. Osuma karaa deemuu jiranii achumatti hafan jechuudha. Hanga achitti hafan. Wanni immoo lammataa maal jaan biyya Shaamitti hedduu marsanii jaan. Malika Ashuura maal jaan takkaa jira. Yogguun warri yeroo san jiru Yihudaan biyya Shaam keessatti nagayaan jiraachuu turte. Waraanni guddaan kun dhufee mootii san marsee oguu marsuun jiraachuu isaaniitti ulfaannaan biyya Madiinaa dhufee jaan warri marfatoota ammas oguuraa dubbatan. Laakiin kaan dadhabaadha bilis humna hin qabu. Suuraan ta'an. Kaan ammoo qabla miilaadii eega miilaadii maali ba'da miilaadii eega Nabiillaa Iisaan dhalate booda dhaloota Nabiillaa Iisaa booda immoo biyya Shaam keessatti isaan biyya uummanni Roomaa jaamu dhufee akka malee isaan rakkisee miidhe. Shaam keessatti. Shaam keessatti. Rakkoo tana agarraanii rakkoo tana keessaa bahuudhaaf biyya Madiinaa tana dhufan jechuudha baqatanii. Achi Madiinaa qootanii taa'uu danda'anii jaanii warri warraaqtoota takka takka irraa akkasii dubbataa jechuudha. Roomaan kun uummata faranjiitiin. Roomaan uummata amma yeroo ammaa kana Xaaliyaan jennu kana. Gaafsa kanatti biyya Shaam isaanii qabaachuu ture. Humna guddaa qabaachuu ture. Fursii fi Roomaa jaanii Ruum jaanii beekama gaafsa kanatti. Ruum fi adna al-ard min ba'da ghalabihim sayaghlibuun Rabbi illee irraa dubbate. Suuratu Ruum jira. Kanaaf Ruum Roomaa kan jedhamu kana Itaaliyaa Xaaliyaanii humna guddaa qabaachuu turan Shaamii fi hedduu qabatan. Ammoo fursi warri jedhamu kun amma Iiraani. Isaanis akkasitti haala kanaan biyya Madiinaa san dhufuu danda'an jaaniti warri gadi mubaraktoota irraa dubbata jechuudha. Ewa duba jarri Banii Qaynuqaa, Banii Nadiir akkasuma Banii Qurayzaa kun Madiinaa keessa eega turan gaa Rasuuliinis Madiinuma keessa ture. Asalaam. Sallallahu alaihi wasallam. Haala kamiin duba Rasuula Nabiyyi keenya Muhammadii fi uummata musliimaa wajjin haala kamiin jiraachuu turan uummanni Yihudaa kun? Ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa biyya Makka irraa bahan san uummanni Qureeshiidhaa biyyaa baase. Biyya Makkaa kanarraa biyya gaanii itti dhalatee itti guddatee biyyee saniin taphatee qilleensa harkachuu biyya Makkaa harkachuu ture san keessaa baasan ture. Ilmaanuma inni duraan beeku obboleen isaatu biyyarraa baase. Gaafa biyya Madiinaa dhaqan ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Warri Yasrib warra Ansaaraa ergamaa Rabbii qeebalan. Warri Makkaarraa immoo gara Madiinaa dhaqe san muhaajirtoota jedhamu. Amma gaa guututti bituun guddattee lachuutu Su'uudii jedhamti amma. Walumaa galatti. Walii galtee Xaa'ifii jira kun hundinuu Su'uudii jedhamtee yaamamti. Bakka irraa gara Madiinaa Yasrib, Madiinaan tun Yasrib jedhamti, achi dhaqanii gaafa dura seenan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam ahdiidha godhe Yahudaa wajjin. Nafaqaan akkuma muslimaa kan namutti nu hundaa kan nama biyya bikka takkaa eegganna ja'aniiti walii irratti galan. Diin keessan hurriyyaadhaan gaggeessuu dandeessan, horiin keessan isiniif tiifama, biyyaas hojjeeynaa jedhanii wasiiqaa dokumentii irratti walii galanii walii farraman. Jarri sadeen kun hundi farraman. Banii Qaynuqaa, Banu Nadiir, Banii Qurayzaa isaan hundillee farramanii jiran. Biyya bakka takkaa taanee hojjeeyna, hojii eeggannaa, horii isaanii ni eegamaa, nafaqaanis akkuma kaanii bootti bahaa, diina keessan keessatti hurriyyaa qabdanii jaamii kannameef. Akkana jechuun amma uummata islaamatti hin wajjin waliigaltee godhanii fi tokkummaadhaan eeggachuu ni danda'ama jechuudha. Waliigalteedhaan biyya nagee godhuu danda'u ni jira. Islaamni hin dhoorkamne. Fakkeenyaaf amma kanarra dhaabbannee zakaa fudhannu. Namni muslima ta'e amatatti zakaa kennuu sirra waajiba. Nama muslima hin ta'in ammoo jizyaa kafaluun taaskii waan jedhamu kana kafaluun sirra dirqama. Maaliif taaskiin godhame? Mootummaa musliimatti maaliif zakaan godhame? Uummanni musliimaa zakaa kana hogguu sirra godhamu dirqama ta'abbuda Rabbi gabbaruufi. Keessa jira jechuudha. Ibaadaadha jechuudha. Ibaadaan yoo hin goone itti gaafatamaafi. Bikka uummanni musliimaa zakaa kana kafalu kaanis taaskii kafala. Taaskii kun ammoo qadirii dalagaa isaatii fi hojii isaatii fi dandeettii irratti hundaa'a. Akkuma zakaan qadirii keetii irratti hundaa'utti Hundaa'utti taaksiin kunis qadiruma keetii irratti qadirii irratti hundaa'a jechuudha. Maaliif fe'isee hoo? Biyyatti guddifta. Biyyatti jijjiirta. Hojjettoonni asirratti hojjetu kunis maal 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 taajama? Damoosatti. Damoosatti taajama. Fakkeenyaaf Umar ibn Abdul Aziz haa fudhannu mee. Isaa ergama Rabbiitti hin deebi'e jira inshaallah. Zaman isaa keessatti sadarkaa beeyladaa bineensaaf waaqalee gaara geessu gahe. Namni hundi quufee jechuudha. Nama hundaafuu hiree. Hiree jechuudha. Kottaa fuudhaa guddaa dardarisa deematuma fuudha ammaas. Zakaan tun beetelmaa islaamaa haguu geessee tartiibaan namaa kannee maal jedhee namni kun sadarkaa waa wayitti haajamuu dhabe jechuudha. Nama quufee. Quufee. Yoo quufa kanallee quufa onneedhaa quufa qalbiidhaa qaba jechuudha. Jiruun tasgabbooyitee nagaan jiraatteeti. Namni oguu waa dalagu yoo Rabbi sodaatin dalagaan ni ulfaatti. Maallaqa dilaan oguu agartee tokko qalbiin ta'e Itti siqooti. isa xiqqoo irraa fuudhee akkam jetta. Akii Rabbi nu gubbaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala harkaa sodaa Rabbi namni yoo qabaate nama fakkeessitee waan hin gootaati. Akkuma hojjettee. Haquma hojjettee hojjettee dalaguu dandeessa. Kanaaf wanni namni islaamaa akka addatti bakka kana keessatti waan takka takka fiduu danda'u irraa haqa namaa haqa nama beekaa Rabbiif gubbattee eega subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin maal naan jedha guyyaa boru maaliin deebisaa fi Yoo namni isa gaafatullee hin jiraanne Rabbii guddaa sodaadhaa fi haqaan hojjete jechuudha. Haqaan hojjeta jechuudha waan san jechuudha. Wanni adda nu godhudha takka kana sodaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf inna akramakum inda Allahi atqaakum minhu tanaaf taate. Garaagarummaan namaatu maaliif ta'e sodaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala qabaachuun namni wal dhabuu danda'a jechuudha. Suba Abdallah maali Umar ibn Abdul Aziz gaafa inni duniyaa irraa galan gurbaan tokko akka itti beeke osoo karaa deemuuti bineensi takka bineensi takka yeeyyiin takka waa nyaachuudhaaf jala fiigdee qabatte jala fiigdee jechuudha. Duraan beektaa bineensum leencummaan akkana kaan jala alloltee fiigee nyaatu hin jiru. Nam bineensi hundi quufee nama bira dabreetee beekamu. Nama waan takkan tuqu jechuudha. Waan takkan tuqu jechuudha. Duba eeguu waan sana arkee bineensa bineensa nyaatu arku maal jee Umar ibn Abdul Aziz isaatu du'ee na fakkaataa jee bineensa bineensa argu bicha irraa arkee. Achuma irraa hubatee jechuudha. Achi irraa hubate. Eeguu biyya san dhufu dhuguma akka waan ijee taate. Sadarkaa sanitti namni kun quufee jiraatee nagaan jiraata. Umar ibn Khattaab illee radiyallahu anhu gurbaa Yahudaa takka jizyaa kafalu ture taaskii kana. Gaafa dulluume immoo gaafa ati humna qabdu sirraa fudhachuu turre. Amamuu hin qabdu beetal maal musliima irraa illee fudhachuu dandeessaa jeen. Isliminaan wanni isin irra jirtu. Wanni isin irra ijaaramtes akhlaaq. Innamaa bu'ithtu liyutammima makaarima al-akhlaaq. Yeroo lolaa lola. Yeroo immoo insaaniyyummaa akhlaaqummaa akhlaaqa. Waliigalteen hojii jiraatu. Hayaata nagayaa jiraatta, hayaata gaarii wajjin jiraatta. Akka diinatti yogguu deebin immoo diinni keenya inna diina inda Allah islaam jennee amanna. Diin isliminaa naatutu diin hunda caala jennee amanna. Akka immoo aqiidaa teenyatti akkasi. Akka jireenyatti akkanatti ergamaa Rabbii nama hunda wajjin jiraate. Yoo sumaamaa fudhatte. Ija wal qixaan jira laalamee jira. Akka diinatti diinaatti nuti inda Allah islaam Rabbii nu duraan nu fixeeti nu hima Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akka insaanimatti akka hawaasatti yogguu jiraattu immoo waan namni namarraa feesan hundaa'u guutaata namaa sana wajjin jiraachuu dandeessaadha. Umar Khattaab illee akkasitti wajjin jiraachuu ture. Abaa Ubaydaan gaafa biyya Shaam seenu caadilummaa isliminaa kana arkanii warra Nasaaraa osoo hin jiru isinummaan nu bulchaadha. Yoo nurraa deemtan ammallee warri Ruum dhufeeti nu hoogganaa zulmii fi rakkoo meeqa agarre isinummaan nu bulchaadha jaaniin. Cunqursaa san dheefe jechuudha. Dheefe jechuudha. Eenyutu isliminaa qeebanii bakka sanatti warra diin islim Nasaaraa qabu jechuudha. Warra kaafira ta'e. Warra isliminaa kan seenin nama kaafira ta'e kanaatutu nama islaama ta'intutu akka isliminaa tana isliminaan tun isaan bulchitu barbaade jechuudha. Itti amananii. Itti amananii jechuudha. Maaliif bikka deemtu hunda akhlaaqa isii wal isin daleettu. Amala gaarii. Ali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu gaafa gurbaa tokko ajjeesuudhaaf ablee akkatti irra kaayee gurbaan cufaratti dhufee bara. Gurbaan kun. San Ali ibn Abi Taalib seefii irraa ol fudheeti galkaa deddeeffate. Maaliif? Eeguu sana gurbaan ajaa'ibi maaliif jeen. Na ajjeesuu qophii ta'e bakka dadhabuu kiyyarraa hacuusutti dhufe maaliif seefii kee deebistaa jeen. Eegoon Ali ibn Abi Taalib maal jeen. Taraa dura Rabbi jechaan siin lolu jiraa jeen. Yogguu maal cufa keenyatti tusan nafsiyyaa lubbuutu na dhufee Rabbi jecha son siin lolu jiru nafsiyyaadha yoon haguugama kan ajjeesu taate fuula Rabbi duratti akkam jeetiin gaafatamaa sodaadheetii jeen. Aarasaa san laali yoon aara kiyya kana wajjin biyyaan tiyeelaa qabte na jalaa batuu malaadha. Jihaanummaa humna jalaa ba'uu malaadha. Jihaanummaa risaalaadha ergaadha malee nama ajjeesu miti. Amma waan Filistiin dalagamu gulaalle hatta beeyladaadha waan ajjeesan nama bira qotanii. Beeyladaa isaa waan takka godhin jechuudha. Waan takka hin godhin. Maaliif akka beeyladaa na nyaatanii hin jiraanne. Lis akhlaaqa miti lola lola keessatti illee akhlaaqa miti. Abaa Bakr Siddiq radiyallahu anhu gaafa lola seenaa jedhe halkan guute namatti seenaa jechuu turan. Maal ijoollee namaa baalagaa waan baalagaa. Jihaaduma irratti. Jihaaduma irratti. Xiraatuma keessa irratti jechuudha. Muka hin cirinaa. Manguddoon ajjeesinaa. Ijoolleen ballaqin hin tuqinaa. Sharan tana. Sheekha nama guddaa humna hin qabnes hin tuqinaadha. Sama akkana jiraatti isliminaan namaa wajjin. Dhaguu jiraattu. Bal'oo isliminaan. Maqaama kannan kanaafi miti. Maqaa ja'an kanaaf isliminaan. Bal'inni isiidhaa hedduu guddaadha. Garaagarummaa uummata Rabbitti hin amaninii fi warra Islaamaa kana laalle garaagarummaan hatta gama siyaasaatii fi insaaniyummaa fi hundinuu garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Hatta hamma xilaatuma fiituu yeroo itti wajjin wal lolan yeroo qabdutti akkasuma halkan itti seenuu dhabuu san gubbaan beeyladaa ta'uu dhabuu Muka ciruu dhabuu. Muka ciruu dhabuu dhalaa ta'uu dhabuu manguddoo ta'uu dhabuu namumaa gartee jihaadii walitti fide san qofaa wajjin wal lolu jechuudha. Sa. Hundaa'uu haala kanarraa amala dhiirummaati agarsiisa. Namni dhiira ta'e takka beektaa. Nama akkasitti wajjin fi kaan Hin barbaadu. Aara irraan bahu. Sa. Maashaallah amantiin Islaamaa akhlaaqni isii hedduu bareedaadha. Sa. Kanarraa wanni hubannu jechuudha. Akkas. Oguu gaafii ta'etti tareessona deebi'u. Haala saniin ittifaaq wal ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam walii galtee. Kanaaf beektaa walii galteen tun taate jennaan keessa dheeranne. Keessa bal'adhe. Walii galtee kanaan isaan hundinuu farramanii walii galan. Biyya hojii eeggannaa. Hurriyyaan ibaadaat isaan firidamiin ibaadaan godhuu dandeessanii qabeenya isaanii eeggamaa. Biyya waliin eegnaadha. Amma wanni kun waan kana caalu siraan jira. Takka oguu jiraattu bara. Haqa kee argattee waan fete qabeenya kee sii tiifame bar biyyi takka biyya ta'uudhaaf durri bar nagayaa bara. Nagaya biyya sana argamudha. Nageenyi eegee argame booda qabeenya hawwita. Fayyaa hawwita. Fakkeenyaaf ati nageenya hin qabne yaa Rabbi qabeenya aanee ta'a lola deemu keessatti. Akkamitti biyya kana keessaa ba'uu danda'a qofa yaadda. Lola akkamitti dhaabbataa qofa yaaduu dandeessa. Laakiin yoo nageenyi jiraate akkamittiin qabeenya horaa, akkamittiin maatii horaa, akkamittiin jiru jiraadhaadha. Nageenyi booda dillee hundi kan dhufu. Ergamaa Rabbi dura san dalaga alayhi salaatu wassalaam. Gaafa dalagu jechuudha. Laakiin Yahudaan ammoo yeroo san jirtu waan kana ni diigan. Gosa akka adda diigan. Qeenuqaan akka itti diiga qabdi. Banu Nadiir. Bani Qurayzaan illee akka itti diiga qaban. Dura micoota akkaattu nama muslimaati. Sahaabaadha jechuudha. Nama sahaabatti dhaala. Nama sahaabaati nama dhalaati. Biyya Bani Qurayzaan hedheeytee isaan warra tujjaara gaa naggaadii jennee holii isii yookaan ammoo faaya isii gurguudhaa dheeyte. Hanganumatti fuula kee ilaaluu barbaannaa jaaniin. Yahudaa san diddeen hanganumatti huccuu irraa ol darbanii qaamni isiidhaa mul'ate jechuudha awraadhaa. Yeroo kana iyyite. Namni musliimaa san arkeeti fiigee saxaabicha tokko arkee gurbaa san dhabe. Yogguu dha'u gurbuma musliimaa kana deemanii ammas dhawanii ajjeesan. Ajjeesan jechuudha. Silaa dubbii gaarii sana gabaabaa dhumuu dandeessu akka. Yogguu huccuu irraa fuudhan sana itti koflan isii. Daran itti koflanii qishinaatti godhan. Yeroo san namoonni musliimaa kanas yeroo ajjeesan uummanni musliimaatis waan kana lola kana eegala sahaabonnis rabbanuudhaaf. Ergamaan Rabbii alayhi salaam maal jeen ture? Amma dubbii sana gabaabsuudhaaf qabbaneessuuf gurbaa kana ajjeesan muhannaadha. Tokkichuma san jechuudha. Adilmaa dubbii akkana dhumti. Silaa dubbiin tun maal ta'uu qabdi? Asi gabaabbattee dhumti. Yoo gurbaan kun kanname qisaasaa godhama. Dubbiin asuma gabaabbattee dhumti. Laakiin yoo wanni kun kan godhamne taate walitti bu'iinsa guddaatu dhufaadha. Didan jechuudha. Aadisan diigan. Aadiin duraanii maali? Nagaya hojii jiraannaa. Dhibaa nagayaan goonaa. Nagaya isa diigan Bani Qureydaanis. Bani Nadiirii fi Bani Qureydaa Bani Qeynuqaadha kun. Bani Nadiirii fi Qureydaan immoo walitti diigan takka Bani Nadiir gaafa ergamaa Rabbi alayhi salaam maal jedhan siin mari'annaa kottuu jaaniin. Maal jaaniin bika qopheessanii gidaara jala qopheessanii nama masalaalaan gidaara san gubbaa bahee dhagaa irra gad darbu qopheessan. Achumatti ajjeesuudhaaf jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wahyiidhaan isa beeksisee deebi'ee achirraa akka ba'an godhan. Akkasitti dubbiin tun himamnaanii fi ergamaa Rabbiitiif alayhi salaam ergamaa Rabbii deebi'anii lolli san akka isaan achirraa ba'an godhame. Halammadaa gaafa lola Handaq waqtii sa'abii san waqtii akkaan ulfaatu san keessatti kasala biyya walii tumsina jedhanii waliif qaban san Qureedaan tun itti diigde jechuudha. Akkamitti? Lolli Ahzaab kun lola kami? Lola yeroo akkaan ergamaa Rabbii faan alayhi itti rakkatan. Handaq jedhanii boolla qotan. Lola Handaq jedhanii. Lola Handaq jedhanii qotanii Salmaan al-Faarisii yaada kana baasee beelarraa ergamaa Rabbii zaman san keessatti dhagaa alayhi salaam dhagaa hidhatan jedhan beelarraa. Uummanni munaafiqaa qishinaatti godhuu ture. Insha Allah ni nasaramna guu ergamaa Rabbii sahaabaan jedhe isaan dhadheertu gabaabsuun fadhee jaami qishinaatti godhuu turan uummanni munaafiqaa jechuudha. Faallaa kanaatiin uummanni Yahudaadhaa immoo baallama waliin qabaachuu turan maal biyya tana walirraa deebifnaa jedhanii. Ahadii jira jechuudha. Gaaf duraa wasiiqatti walii farraman san. Arra immoo gaafa uummanni Qureeshii Makkaa fi Arabtoota mushrikaatii fi dhufanii biyya Madiinaa takka seennee cabsina jedhanii yaadan san tuniis wajji walii galte. Eenyu wajjin? Uummata alaa sanii wajjin. Duraan Madiinaa wajjin eeggannaa ture. Fayyii jaaniitu dhaqee dubbii tana argamsiise jechuudha. Akka uummanni Banii Qureezaan tunis yaadaan jijjiirtu. Banii Nadiiris walii galleeti Nabi Muhammad alayhi salaam biyya Makka irraa baafnaa jedhanii itti walii galan jechuudha. Duulanii Madiina irraa baasuuf. Baasuudhaaf jechuudha. Rakkoon takka hin jirtu beeki. Maaliif nabiyyiin nurraa hin ta'inidha malee. Guddoon sana maqaa. Guddoon sana. Haqaba min indi hasada min indi anfusihim jedhe. Xilaatummaa quudhaa dadhabuu lubbuu isaanaa taateetu sadarkaa kanaan isaan gahe jee rabbiin irree qo'aatti irraa dubbate. Malee immoo beekan jechuun kana biyya haqaa ta'e. Lakki beekan. Nurraa dhufu jedhanii eegu turan bara. Arrammoo garuu biyyarraa baafna jedhanii qophaa'aniif. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gaafsan lolli kunis gaa Rabbiin lola kanarraa hambisee qilleensa jabaatti gad dhiisee warri Makkarraa Qureeshiin sila Abu Sufyaanii fi namni gadi dhufanii biyya Madiinaa cabsuu barbaadan illee taa'uu hin dandeenyu jedhanii tooftaan dheertuudha akkasii biyya deemanii ergamaa Rabbii biyya Yihudaa tana baasuu jalqabee jechuudha. Lolli sanii mijjeenii fedhanii irraa dhorkee. Irraa dhorke. Rasuulli nagayaan taa'ee. Nagayaan ta'an jechuudha. Lola san keessatti Yihudaa ammas hanguma rakkoo qabdu sanaatu bahe. Jaruma sadeen kana jechuudha. Jaruma rakkoo ergamaa Rabbii fide kana jechuudha. Malee hundaa miti. Yihudaa immoo biyya akka waliigala baase immoo wasiyaa haadhaa wal ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam Umar ibn Khattaab ture radiyallahu anhu. Nabi ergamaa Rabbiin baase sallallahu alaihi wasallam alayhi. Maal nama gasanii beektaa? Badiin abaluu abaluun qabattu jechuudha. Walaa taziru waziratun wizra ukhraa. Ee hamtullee arkurraa ergamaa Rabbii alaihi wasallam hayaan isaa jireenyi isaa akhlaaqa ture. Khuluquhu Qur'aan jee bal Qur'aan deemu kana jee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam alayhi. Qur'aan kun sadarkaa qaba jee sadarkaa saddeet qaba taasirri isaa. Sadarkaan dhumaa khuluquhu Qur'aan. Qiraa, istimaa, taasira deemaa hifzii, zikir, yaadachuu, tafakkuratti godhu deemaa deemaa dhufeeti khuluqa ta'a jechuudha. Amala gaafa sii ta'e wanni ati dalagu jirtu hundi Qur'aana. Haayat ergamaa Rabbi irraa gabaatan kaana khuluquhu Qur'aan. Akhlaaq isaa haalli isaa godhu Qur'aana. Inni haala isaa baruu fedhee Qur'aana dubbisee jechuudha. Qur'aana dubbisee jechuudha. Kanaaf ergamaa Rabbi alayhi salaam jireenya sana hojjetee ture. Akka Khaybar dhufe lolli Khaybar. Khaybar booda Yihudaan kaagan bahuun biyya Madiinaa irraa bahuun haala saniin argamte jechuudha. Egaa daawwattoota keenya sagantaa keenya guyyaa irraa asirratti goolabna. Hamma kutaa itti aanu irratti wal agarrutti inshaallah nagayaan nuuf tura. Milkii boru gaaddisa duniyaa fi akhiraa.